jedhanii jechuudha. Namni qonna dhaabee sangaa kenna. Qabeenya hin safara. Waan qabu hunda waraanaaf jedhee kenna. Kana keessatti waraanni waan hunda fudhate. Amma baajanni jedhama. Amma ministeerota biyyattii naannoleedhaaf baajanni ramadamee jedhama. Maqaadhaaf fakkeenyaaf ministeerri qonnaa baajata amma kana qabaa jetta yoo ta'e karaa sanaan naannesseetu waraanaaf oolchan. Inni sitti paarlamaatti fakkeenyaaf waraanaaf parsantii 20 qofaa labsuu danda'a baajata biyyattii. Haa ta'u malee ministeera waajjirootaa fi naannoleedhaaf erga ramadee booda gama achirraa naannesseetu waan hundisaa waraanaaf oolchaa. Bittaa waraanaa, baasii waraanaa, leenjii waraanaa, diroonii bitama. Biyya keessaa haga biyya alaatti warshaa waa'ee warshaa biyya yeroo hunda yeroo haasa'u faabrikaa yoo ta'e xiyyiit faabrikaadha malee waan faabrikaa uummataaf tolu maqaan faabrikaa yoo diroon jedha. Sobadha diroonni faabrikaa eessaa fidee miti inni ofuma saayikooloojii taphachuudhaaf kireeffatanii agarsiisu isaa yeroo biraatti deebina sanaa. Haa ta'u wanni ilaallu bara Abiyyi keessa dinagdeen biyya baajata biyyaa kaasee haga uummatarraa wanti walitti sassaabamu hundisaa dinagdee guutummaa guutuutti kan waraanaa godhe jechuudha. Hundisaa dinagdeen kan waraanaati jechuudha. Amma deemee bar baasii waraanaaf isa qofatu hin ta'in daldaluma biyyattii guutummaa guutuutti jeneraaloota muraasa harkatti kuffise. Ministeerota muraasatu naggaadee ta'e. Simintoo eenyutu nagadata? Keessa isaa gallee naasa'u. Sibiila biyya alaa eenyu galfata? Isas yeroo biraatti deebuu dandeenya. Warqii eenyu baafata? Kashaakisoo haga Beenshaangul Gumuz isa yeroo biraa haasa'u. Erga baafamee booda Beeraawi Baankii sassaabamee eenyutu kuufata? Eessatti kuufama? Isa yeroo biraa haasa'u. Daldala waa hundi kontiroobaandii hiratanii akkasittiin qabataniiru. Haa ta'uti dinagdeen biyya sanaa guutummaa guutuutti waraanni akka to'atu godhaniiru. Tokko madda kufaatii dinagdee biyya sanaa kan fide waraana walirraa hin cinne achi keessatti qabeenyi biyyaa waraanaaf oolfamudha jechuudha. Yoo biyya sana rakkoo dinagdee biyya sanaa hin furta yoo ta'e waa'ee waraana kanaa irratti teessee haasoftaa jechuudha. Tokko kana. Lammaffaa baasii nama waraana yeroo jennu baajee waraana isa lafarratti gaggeeffamu qofa osoo hin ta'in saayibarii kana irrattis feesbuukii irrattis waraanni gaggeeffamaa oolu faarsee bulaa fi maallaqni bahu biileenaan lakkaa'amaa baay'ee. Paarlamaan hin raggaasisu malee karaa adda addaatiin baasan yeroo biraa irraa haasa'uu dandeenya. Karaa garaagaraatiin ba'a faarsee bulaaf. Abbootii qabeenyaa akkamiitu baasii sana akka raawwatu godhaa. Abbootii qabeenyaa sanaaf immoo maaltu raawwataa fi isa irraa haasofne yeroo biraa. Deemee garuu waraanni saayibariis haa ta'u lafarrattis haa ta'u horii biyyaa horii uummataa nyaataa jira jechuudha. Dinagdee biyyaa kuffisaa jira jechuudha. Tokko kana. Kalammeessoo maddi rakkoo dinagdee biyya sanaa imaammata wallaalummaa ta'uu imaammata dogoggoraa Abiyyi Ahmad hordofaa jiru. Imaammata dinagdee bakka hin malleetti oolchaa Abiyyi jirutu jira. Fakkeenyaaf masaraa inni ijaaru horii inni sanatti dhangalaasudha ilaala. Biyya Itoophiyaa keessatti rakkoon masaraa jira jara keenya. Biyya hiyyeessa, biyya karaan ijaaramuufii qabu, biyya hospitaalli ijaaramuufii qabu, biyya manni barnootaa iyyuu wal hin geenye, biyya bishaan hin dhugne keessatti masaraa doolaara biiliyoona 15 ijaarta. Biyya harmeewwan keenya godinoota Harargee meeqa keessa bu'aa? Boorana ilaalaa, Jimma ilaalaa, Wallagga ilaalaa, Shawaa Arfan ilaalaa, Arsii, Baalee namni waan bishaan dhuguu hin qabu. Bishaan dhuguu hin qabu.
Abiy garuu biiliyeena paarlamaa irratti akkamitti na gaafata miti inni paarlamaa irratti nama kan inni ifatee arrabsu. Hamman fedheen doolaara biiliyeena 15 miti hamman barbaade masaraa yoon ijaarradhe maaltu si gashedheetu bakka bu'aa uummataa egaa isumatu filachiisa. Isaanumaan immoo doorsisa. Imaammata akkasii imaammata foolish ta'e imaammata hooggansi tokko hordofuu hin dandeenye imaammata duuriyyeen baafattu jechuudha. Boriftaan uummataaf waan fayyadu hojjetta malee masaraa laksharii ta'e ijaarta horii amma kana baafte maddi rakkoo riizoortii gorgoraa wancii maaloo jetteetu biileenaan dhangalaafta. Namni waan nyaatu dhabee rakkatu, namni waan dhugu dhabee rakkatu. Maal ta'a yoo bishaan baafteef hiyyeessaaf? Maal ta'a yoo karaan ba'eef? Dur hojii misoomaa jedhamee waggaa waggaan qoratama. Baajenni guddaan baajenni kaapitaalaa yeroo mootummaa keessa ture dabballeen kan ittiin gamaggamamu hojii misoomaa hospitaala meeqatu daandii meeqatu ijaarame haaromfame qoricha hagamtu gale hospitaala hagamtu babal'ate doktora meeqatu qacarame kanadha kan laalamu. Har'a garuu biyya Itoophiyaa keessa biyya Oromiyaa keessa wanni ta'aa jiru waa'ee koriidarii Abiyyiitu ilaalamu. Ajandaan qorannoon koriidarii Abiyyi jechuun immoo hiyyeessa Oromoo buqqifta. Hiyyeessa Oromoo karaarraa, hiyyeessa biyyattii karaarraa xaragdee kaasta. Lammiilee biyya sanaa mana ofirratti diigiiti bayi jettaan. Yoo ofirratti diigdee hin baane dhufeensi irratti diigaa gatii ittiin diigumsaa kaffaltatta. Haati hiyyeessaa akkasittidha kan isheen bara Abiyyi keessa gubataa jirtu. Jimma dhaqeetu miti abbaa warraanii 15,000 mana ofirratti naa diiganii deemanii lafa isaan dhaqanuun beekuu jedhee haasa'an. Baay'ee waaqni isaanii haa tolu. Uumaa tokko nan gaafanne beenyaa tokko malee 15,000 ilaala waaqni isin agarsiisu. Uummanni abbaa warraa 15,000 mana ofirratti diiganii deemanii kaan anatu doozeriin irratti diige beenyaa tokkoon kaffallee fedhe. Maali rabbii jedhaati lammii miti eessatti baqatan amma uummanni kun? Haadha hiyyeessaati quba qabna. Haati hiyyeessaa tokko kan ilmoo ofii arabatti ergite ilmoon ofii waan dandeessu hojjettee mana ijaarratti Jimmatti mana san irratti diddiiganii kan of balleessifaa jira jedhan. Ragaa guutuun qabu garuu wanni achitti ta'e hammeenya. Haadha hiyyeessaarraa koriidarii inni suura irratti ka'u jecha. Maal fayyadaan koriidariin haadha hiyyeessaatiif? Haati hiyyeessaa mana ishii sana barbaadde. Mana qabdu mana hiyyummaa ishii keessatti buna danfifattee rabbiin kadhattee jiraachuu barbaadde haati hiyyeessaa. Kana barbaadde haati hiyyeessaa Oromoo. Biyya sana keessatti haati hiyyeessaa jiran hunduu kana barbaadu. Koriidarii Abiyyi saayikilii irra oofu miti kan haati hiyyeessaa barbaadu. Yoo danda'ame mana ishiitti bishaan galeefitu, yoo danda'ame waan nyaattu argattee, yoo danda'ame ijoollee ishii mana barnootaatti ergatteetu haati hiyyeessaa akkasitti gammaddee jiraachuu barbaaddi biyya sana keessatti. Isa Abiyyi jedhu sana miti. Mana keessaa irratti diigeetu beenyaa tokko malee laphee isaa dhiibeetu TV irratti gadi bayaasaa Abiyyi. Imaammata akkasii, imaammata dogoggoraa akkasii, imaammata hammeenyaa akkasiitudha biyya sana asii gadee oofee kufaatii dinagdee hin taaneef. Koriidariin mee maal dabala? Biyya sanaa waan inni dabalu fidame. Kaampaaniidhaa, faabrikaadhaa waa oomishee waa gurgurama hin jiru. Riizoortii isaan jedhan gorgoraa fi maaloo jedhanii maqaa adda addaatiin ijaaran kun biyya wal waraansa keessa jirtu keessatti eenyu dhaqee bashannan? Yoo faarsee bulaa ta'e malee. Yoo abbootii qabeenyaa ministeerota isaa
ministeerota biyyoota malee eenyu bashannan galii takka hin argamsiisu. Galii takka sanii manna riizoortii gandarra deemee ijaaruu manna utuu kaampaanii 2-3 ijaaree sanarraa bu'aa guddaatu argama. Uummata kan fayyaduu danda'u silaa isa ture. Kanaafi imaammata akkasiitu kufaatii dinagdee biyya sanaa lafaan ga'e. Diggisii olii gadee diggisii gaggeessu. Cidha tokkoof hagaa ግማሽ ቢሊዮኒtti godhan. Diggisiidha baraabii. Uummanni miiliyoonni 25 waan nyaatu dhabeetu UNDP fi World Food Program waan akkasiitu gargaara. Uummata Itoophiyaa keessaa jechuudha. Tokko arfaffaan waan nyaatu hin qabu. Abiyyoo maal godha? Masaraa ijaarrata. Riizoortii ijaarrata. Hin bashannan. Saayikilii oofa. Kanaanidha qee biyya keenyaa hunda diiga irra deeme. Imaammata akkasiitu biyyee nyaachise jechuudha. Bakki silaa irra ooluu qabu bakka silaahan uummataa ta'uutuu qabu dhuunfaa isaati. Ilaalcha isaati. Waan sana wanni godhe. Ilaalcha akkasii egaa falan argatu boodarraa haasawu. Kabiraa oomishti hin jiru. Oomishni dhaabbateera biyya Itoophiyaa keessatti. Sababa wal waraansaatiin oomishni hin jiru. Sapilaayin hin jiru taanaan maal bitta? Eessaa bitta? Wanni nyaatamu, wanni oomishamu, sapilaayin hin jiru biyya Itoophiyaa keessatti. Wal waraansa. Boqqolloon qotiinaa jedhan. Maal jennaan? Waboo fi faannoo keessa dhokatee natti dhukaasaa boqqolloon akka hin qotamne labsii dabarsee Abiy. Tole namni maala lafti boqqolloo malee oomishne jira. Oromiyaa keessa biyya Itoophiyaa keessa boqqolloo qofa kan irraa oomishamu lafti jira. Lafti xaafii hin baafne boqqolloo malee baasu jira. Maal godha uummanni? Darbee immoo boqqolloon sanyii gurguddaadha waan ta'eef haga ta'e namni midhaan walitti mammakeetu daaksifatee jiraata biyya Itoophiyaa keessatti. Xaafii mishingaa boqqolloo kana walitti mammakeetu daaksifatee jiraata hiyyeessi. Waa'ee hiyyeessaan haasa'aa jiran waa'ee sooressa isaa Abiy faan haasa'uun. Isaan yeroo hunda diggisiidha waan ta'eef beeta mangistiidhaa kabarii ta'anii isaan haa dubbatatan. Waa'ee hiyyeessaati kan haasa'aa. Boqqolloo dhorke. Lafa kaan immoo lafa qonnaa keessatti qonnaan bulaan hin ajjeefamu. Hin oomishatu. Isa oomishe immoo gibirri gosa adda addaati. Boodatti dhufa waa'ee gibiraatti. Namni qeerratti guba. Oomishni dhaabbateera. Naannoon Amaaraa akkas. Naannoon Oromiyaa waggaa 7 waraanatu irra jira Oromiyaa. Eessaa qotama? Qotameen galu yoo ta'e eessaa fidama? Amma Oromiyaa keessa laftumti dur xiqqoo gaa tasgabbiin jira wal waraansi hin jiru jedhamee hundi dhaabbate iddoo hunda wal waraansa jira. Haga Moojootti jechuudha. Haga godina addaatti jechuudha wal waraansa jira. Eessaa qotama ree? Qonni hin jiru jechuudha. Sapilaayin hin jiru taanaan maal bitta? Mindaa dabaluu dhiisteetu parsantii 800 dabaltee wanni bitamu sun hin jiru yoo ta'e midhaan hin jiru yoo ta'e maaltu dhufa? Kanaaf maddi rakkoo iddoo biraa jira jechuudha. Fallisaas iddoo biraa jira jechuudha. Mastaagashaa dhadhee waan inni deemu kana haalaalu rakkoo hin qabu. Ilaalla. Ji'uma 2 kana keessatti ilaalla. Kanaaf oomishni hin jiru. Keessaa'u naannoon Oromiyaa tasgabbaa'ee oomishuu hin danda'u taanaan. Naannoon Amaaraa hin oomishu yoo ta'e. Eessatti oomisha ree? Harki caalu oomishni naannoo kanaa dhufa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf
oomishni hin jiru yoo ta'e oomisha sana dabaluuf immoo waan ati gootu isa waa'ee xaa'oo utuu hin ta'in dubbiin imaammata nagaa tasgabbiiti jechuudha. Sun iddoo biraa jira jechuudha. Bakka biraa jira. Maddii biraa keessoodhuma isaa ta'e keessoo rakkoodhuma keessoo mootummaa ta'ee inni biraa dinagdee hafte immoo kontorbaandistii to'atee jira. Dinagdee ishii jirtu immoo deeggartoota Abiyyiitu to'atee jira. Lafti kan deeggartoota Abiyyi. Magaalaa Shaggar magaalaa Abiyyi. Magaalaa sirna bilchiginnaa ijaarradhanii isaan ijaarran durumaa kaasee waa'ee magaalaa Shaggar anirra deddeebi'ee dubbataan ture. Magaalaa Shaggar qonnaan bulaa lafa qonnaan bulaatti daangaa tolchanii magaalaa jedhanii gatiin lafaa akka dabalu godhanii ofitti ce'anii gurgurachuu jalqaban. Jiraattonni godina addaa qonnaan bulaan keenya mattaawaqaa illee hin qabu. Mana dhiisaa mattaawaqaa hin qabu. Waraqaa eenyummaan kennaniif qonnaan bulaa Oromootiif. Miidiyaa irratti hin dubbata. Miidiyaadhuma isaanii irratti qonnaan bulaan ammoo itti dubbata. Likkii isaanii itti himu. Itti hima. Waan gootan godhaa jedheeti itti himu. Lafa magaalaa Shaggar kan isaan ijaaran bu'uura hawaasummaa bilchiginnaa ijaarradhaniitudha. Lafa baadiyyaa gaafa lafa baadiyyaa magaala jettu gatiin lafaa guyyuma tokkotti dabala. Halkanuma tokkoon ol ka'ee bula. Isaan gatii sana eenyutu irraa fayyadame qonnaan bulaatu hin ta'in deeggartoota Abiyyiitu irraa fayyadama jechuudha. Kan magaalaa Finfinnee isa dhiisa. Inni hin dubbatamu. Kanaaf amma maal jechuu fi dinagdee hafte immoo harka deeggartoota Abiyyi galche. Kontorbaandii harka galee dinagdeen. Isaantu fudhata. Baankii daldala Itoophiyaa harka deeggartoota Abiyyi gale. Akka fedhan baasu, akka fedhan nyaatu, akka fedhan fudhatu. Deeggartoota Abiyyi. Beeraayi baankii isaantu to'ata. Asmachinnaa laakiin isaan. Simintoo kan akka faaffalu isaan. Kan oomishu isaan. Simintoo kaampaanii adda addaa kan isaanii ergamuu dide hoogganaa ishee ajjeesu yoo barbaadan. Hoogganaa tokko ajjeesanii turan kan Daangootee yeroo tokko. Namni waa'ee isaa dubbate hin jiru. Maaliif akka ajjeesan namni dubbate hin jiru. Hoogganaan Daangootee tokko ajjeefamee ture yeroo waggaa muraasa dura. Walumaa galatti waa hunda sibiila maal biyya alaa hangashu kan baasu kan isaantu to'atee jiraachuu kanan jedhe. Dinagdeen harka isaanii jira. Ishii haftee jechuudha. Aangawootuma isaaniitu to'atee jira. Deeggartoota isaanii to'atee jira. Keessoo rakkoo keessoo jennee kana. Rakkoon alaa immoo keessaa'uu rakkoon dhimma dinagdee wal qabatee rakkoo Abiyyi Beeraayi baankii biyyaalessaa Itoophiyaa harka IMF gashuu isaati. Tokko. IMF'n dinagdee biyya sana guutumaa guutuutti olaantummaan hooggana. IMF'tu hooggana. Sana waraana Tigraay booda waan Abiyyi dabarsee kennedha sun. Doolaara barbaadeetu doolaara naa kennaa imaammata biyya kanaa immoo murteessaa jedheeni sanaan isaanii kenna. Tokko IMF'dha. Lammaffaa UAEdha. UAEnis alaqaa Abiyyi. IMF'nis alaqaa Abiyyi. Itti waamamni Abiyyi jaraaf. Waa'ee dinagdee biyya Itoophiyaa isaantu murteessaa jechuudha. Dur waggaa lamaa fi nadaajii akkasumatti gashaa ture Abiyyi UAE irraa. Tola akkasumatti gashee booda kaffalaa ture. Ergasii as immoo liqii gasha. Isaantu to'atee jira. UAE to'atee jira. Waa'ee UAE walitti dhufeenya UAE fi Abiyyi yeroo baay'ee dubbanneerra irra deebinu. Kanaaf akkuma waliigalaatti amma seerri baankii jijjiiramee baankiin biyya liberalize ta'ee jira. Seerri faayinaansii jijjiirameera. Taaksii gibirri jijjiirameera. Gibira kana guutummaa guutuutti IMF'tu gibiroota gosa adda addaa hojiirra akka oolchu godhanii Abiyyi fudhatee hojiirra oolchaa jira. Gibiroota gosa baay'ee hojiirra oolchaa jira.